Namaa uumaa ajaa'ibaati jaantu. Yoo guddisan ni guddati. Yoo waan hin fakkaanne irraa kaasuu ati feete ni kaafta. Yoo laaquu feetee bocoluu feetes ni bocolamti. Akkuma ati irra daleyde taate. Gizee garii akki jedhan ulamaa'iin, hayaatuka min sun'i yadika jedhan. Jiruun tee hujuma harka keetiti jedhan duuba. Akka itti jiraattu sumaa hojjetata jedhan. Ruuhii tee yooni fi waan hin fakkaanne irraa ol kaasuu feete. Ruuhii tantee waan bocola irraa kaasuu feete. Jechoota fokkataa ilma namarraa hin bareenne luuhii teetirraa muruu feete. Hujiilee fokkattuu duniyaa akhiratti nama salphiftu ilma namarraa fokkattu irraa ruuhii tee guddisuu yoo feete. Ilaalcha hamaa ati qabdu, ilaalcha hamaa hawaasa keessa qabdu, ilaalcha hamaa amaantirraa qabdu, ilaalcha hamaa hawaasa kee keessa qabdu, ilaalcha hamaa islaamummarraa qabdurraa ruuhii tee qulqulleessuu yoo feete. Histii waanyoo waan jedhan. Histii walin yaaduu, akka malee walirra dalaguu, ruuhii tee asirraa kaasuu yoo feete, ruuhiin namaa ni kaati, ni guddattis duuba. Waan Rabbiin keenya jibbu subhaanahu wa ta'aalaa, dilii dhokattuu fi mul'attuu Rabbiin namarraa jibbu hunda ruuhii tana irraayin kaasee irraa dhoorka yoo jette, dhoorkuu dandeessa Rabbiin akkas sii godhetu. Yoommoo ruuhii tee fashalsuu feete, jirurraayis jiruu fashaltuu, jechoota fashalaa, ilaalcha fashalaa, hujii fashaltuu, ruuhii tee darajaa tana gad buusuu yoo feetes zeeroo sii taati. Zeeroo godhu feeta, ni taati. Guddisuu feeta, ni guddatti. Rabbii keenyaa akkana godhe subhaanahu wa ta'aalaatu. Izan namni yeroo hunda waan olii yaaduu qaba. Hamilee dheertuu qabaatuu qaba. Ilaalcha dheeraa qabaatuu qaba. Guddina hawwuu qabatu. Iimaana keettis waan guddoo hawwuu qabatu. Diin keessattis waan guddoo hawwuu qabatu. Haalli inni keessa jiruu fi bakkiti inni jiru isa daangessuu hin qabdu abadan. Akka ibiddaa tahii jedhan. Ibiddi akka ibiddaa tahi jedhan ulamaa'iin hoggaa himan, akka ibiddaa tahi jedhan. Ibidda amma yoo shaamaa qabsiifte, akkana yookaan mi shaamaa yoggaa qabsiifte, yoo akkana ol qabde, ibiddi isaa garam bilbila? Garam bilbila? Samii ol bilbila. Yoo akkana goote, yoo akkana goote, garam bilbila? Ol bilbila. Haalli keessa jirtu si fashalsuu hin qabu. Akkaatan ati amma irra jirtu hamilee si kutachiisuu hin qabu. Akkaatan ati irra jirtu abdii si kutachiisuu hin qabu. Akka ibiddaa ta'uu qabda. Ol qabanis ol shidama. Gad qabdus ol shidama duuba. Harka si gubee darbita malee duuba. Abadan gaduma hin deemu inni. Izan haala irra jirtu kanarraa ol bahi, waxir fi samaa. Hamilee abdiidhaa, hamilee yaadaa, hamilee bareedduu keessa barari. Waan ruuhin itti hidhamte kana firaa lafa dhiisii irraa ol bahi, gubbarra bararuu dandeessa duuba. Izan ruuhiin akka nuti haasoynu kanaa miti. Ulamaa'iin Islaamaa hedduun, Ibnu Jowziin faan rahimahullahu ta'aalaa, haala silaa namarraan tolle, haala bareedaan tahin, haala adda addaatu lubbuu tiyya tanarra ture, oduman itti qabsaawu, oduman itti qabsaawu narraa dhume, tokkoon natti hafee jedhu. Tokkichi san nuun himne ture. Shuuf, takkaa rakkoo akkanaa qabnaa beeynee amma rakkoo histii ruuhiin tiyya tun qabdi, rakkoo jibbannaa ruuhiin tiyya tana keessa jira, jibbanna namaa, histii waan je'an, uf tuuluu, boona, tiyya malee hin taatu. Jechini keetumaa bareeda, haasawnini keetumaa bareeda, ilaalchinis keetumaa bareeda, adeemsinis keetumaa bareeda. Darajaa tana gubbaa hoggaa gahe namni ruuhuma qofaa keessa jira malee duruu du'ee beeka. Katabinaa siimaa kana uf bira katabi. Irra guddaan fashalaa osuma achi deemu jirtuu yoo uf duuba laalte fashaltee beekan. Osuma deemaa jirtuu yoo uf dhageesse fashaltee beekta. Ati uf hin dhagayin, namni haa si dhaga'u yoo fedhe haa dhaga'u. Ati uf hin haasawin, namni haa si haasa'u yoo fedhe. Waan namni haasa'u san gurratti hin qicatin tu. Akki jaan ormi keenya, dubra uf dhaga'e sirbi bade jaan. Aboo, intalti numa sirbiti yoo janii uf dhageesse harkaa bade jedhu. Adeemsa gama Rabbii achi deemnu kana keeysatti, adeemsa ibaadaa godhaa gama Rabbii keenyaa deemnu kana, amna gama Rabbii deemnu kana keeysatti uf dhaggeeffataa hin deeminaatu. Isiniif galaa wanni jiru kun? Namni galuuf isinii gale, kan galinis akkanuma mataa lullulaatu. Eegaa namtichi kun wama Rabbii dubbatu jira jetteetuma akkanuma jettan. Egaa dirqama ta'a. Izan obboleeyyan, haala kanarraa ruuhii teenya qulqulleessinatu. Nama biroo tokko taanatu. Hogga kana nama nagayaa tokko taana. At-takhliyatu wat-tahliyaa jedhaniin.